Yeroo san ragaa ta'e sun hoggaa yaamamaniin didiyya. Walaa tasaamuu hin ifatin ammas an taktubuu waan san barreessu sagiiran xiqqoo xiqqaa ta'innaa oo kabiiran yookiin guddaa ta'innaa ilaa ajalii jemma hanka qaxaruudhaatti. Amma barreessuu dirqama goonee bira kunne maree fugaa akkasimi namoonni gariin dirqama je gariin dirqamaa miti je inumaa'u barreessummaan sunuu shaaramee jira. Maaliin shaarame mee dhiiroo? فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته آية غنا دفا jiru jira kaisa kanatti aanu isa saniin dirqamni sun shaaramee jira. Booddee akkasiin irraa gale shariin maal jeen imma garagalee duuba edaanuu gizee walitti amananiiti wali kennanis ni qabanii. Saniifuu yoo wal amantanii wali kennitanumaan qabdu yommuu wal amanuun hin jiraatin barreessuun barbaachisaadha jechuuf deemama yeroo san. Walaa tasaamuu hin ifatinaa yaktubuu an taktubuu hin ifatinaa barreessu sagiiran xiqqaa ta'inna oo kabiiran yookiin guddaa ta'inna ilaa ajalii jechuun ma ajalii jemma qaaxaroo wajjiin barreessu hin ifatinaa akkanaa jettanii zaalikum jechuun barreessitanii ragaarra godhuu kanaatiitu aqsatu jechuun dhihoodha qaceelloodha takkaa isin dallaa'i rabbi biratti kanaatu sirriidha. Waaqwamuu jechuun isaaturra qaceelloodha lishaadati itti ragaa bahuudhaafis jemma. Aqsat jechuun maal jechume liqqii sirrii. Aqwamu jechuunis akkasuma maasiisi lishaadati irra ragaa bahuudhaafis. Wa adnaa jechuun santurra dhihoodha allaa tartaabuu booda shakkuu dhabuudhattis jechumma. Wanni gawwaan qabee fi wanni qalamni qabe maal hin taatu jaan gadi hin dhiifamtu jaanii dhiiroo gawwaan akkasii waa qabu jira. Illaa an takuuna jechuun yoo taate malee wanni sun liqiin sun yoo taate malee tijaaratan haajiratan daldala ammaan tana hoodhoo kenni yoo taate malee san hin barreessaniif deemama. Tudiiruunaa tan ittiin aanneessitan beeynakum jidduu teessanitti faleessa aleekum isin irratti hin taane san junaahun diliin hin taane allaa taktubu'a galmeessuu dhabuu keeysatti hoggaa akkana juudu yommuu duraan yoo kasa'uu baate barreessuun dirqamaa jechuu kenna yaannummaan quraanaatu kammoo dirqamaa sun ni shaarame jenneeni waashiiduu ragaa godhadha ammoo izaa tabaayaatum hoggaa walii gurgurtan ragaa godhadhaa jemmoo bakki ragaadhaan haftii jechuuf deemamma. Walaa yudaarra jechuun hin rakkifamu kaatibuun barreessaan sunii fi walaa shahiiduun ragaanis rakkifamuu hin qabu maal jechuudhaan mee waan hin harkin takka faa ragaa bahe jechuudhaan barreessaadhaanis waan sirriin ta'in barreessi jechuudhaan rakkifamuu hin qabu jemma. Wayin tafaaluu yooniif waan irraa isin dhoorkinee fi tanuti irraa isin dhoorkine hundaa'u yoo hojjettan فإنه فسوق بكم كوني شريعة يوخي دانقا دبرو خيسني شريعة رابه خيسني قافسني واتقوا الله رب صداد تنين سنيمو ويعلمكم الله يوني في رب صداد ربي نسم برسيسا تني سنين بين هنداو ربي نسم برسيسا يا سنيفو علم تقوى داني سني دفتي شوف ديمما والله بكل شيء عليم ربي وهنداو بخادة ثلاثة سني قلشا.